galmoota misooma waaraa 17 dhaabbanni biyyoota gamtoomanii bara 2030 addunyaan ga'uu qabdi jedhee kaa'e keessaa galmi 16ffaan nageenya haqaa fi jaarmiyaalee ciccimoo dhugoomsuuf kan jedhudha. Kaayyoon galma 16ffaa kanaa hirmaachisummaa ummataa haqa nageenya olaantummaa seeraa fi bulchiinsa gaariidha. Akkaataa galma kana milkeessuun danda'amu irratti qooda fudhattoonni finfinneetti mari'atanii jiru. Galmi 16ffaan utubaa galmoota misooma waaraa hafaniiti jedhu Itoophiyaatti qindeessituun dhaabbata biyyoota gamtoomanii aadde Ahunaa Eziyaakoon waa onocheen. It is an accelerator of the other SDGs, but it's also an outcome. It looks at galmi 16ffaan galmoota misooma waaraa hafan si'eessuuf kan fayyadu. Galmi kun immoota dhiibbaa koorniyaa hambisuuf nageenya waaraa hirmaachisummaa laallata. Namni tokkollee misooma keessaa akka hin hafnee fi kabaja namummaa namootaas hammatu. Nageenyi fi walqixxummaan bulchiinsi gaariin galmoota hafaniif bu'uuraa jedhu aadde Onocheen. Mootummaan Itoophiyaa galmi misooma waaraa karoora guddinaa fi tiraansformeeshinii wal simsiisuudhaan hojiirra oolchuuf kutannoo qabaa kan jedhan immoo koomishinara ittaanaa koomishinii karooraa biyyaalessaa obbo Geetaachoo Adami. Galmii 16ffaanis hirmaachisummaa fi haqummaa akkasumas fayyadamummaa waan ta'eef mariin kun hubannoo uumuuf qooda jabaa qabaataa jedhaniiru. Goal 16 is dedicated to promotion of peaceful and inclusive societies. Galmi 16ffaan nageenyi fi hirmaannaan misooma waaraa dhugoomsuuf bu'uura ta'uu kaa'a. Haqaa fi iftoomina dhaabbilee mootummaas dhugoomsuun murteessaa ta'us ni eera. Waltajjiin kun kanarratti hubannoo ni gabbisa. Galmi misooma waaraa 16ffaan ajandaa gamtaa Afrikaa bara 2063 galmoota misooma waaraa dhaabbata biyyoota gamtoomanii bara 2030 fi galmoota misoomaa biyyaalessaa biyyootaa wajjin hidhata kan qabu ta'uu dhaabbata biyyoota gamtoomaniitti sagantaan misoomaa beeksisee jira. Walgayii galmoota misooma waaraa keessaa galma 16ffaa irratti hubannoo uumuuf waamame kanarratti qaamoleen mootummaa fi miti mootummaa akkasumas bakka bu'oonni ejensiiwwan dhaabbata biyyoota gamtoomanii hirmaatanii jiru.